calamatu walitti hidhame saba fi boona jechuudha. So amma sab boonummaa jechuun akkaataa namni itti hiiketti hiikamuu danda'a. Fakkeenyaaf saba tokko, amma fakkeenyaaf Oromoodhaan saba Oromooti. Saba Oromoo ta'uu hiyyaaf itti gammaduu, itti boonuu gisee jennu boonii isa gartee shariyaan irraan dhoowwite sana miti kun amma. Alhamdulillah saba Oromoo irraa dhalachuu hiyyaaf, saba gaarii kanarraa argamuu hiyyaaf, saba bal'aa kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala keessaa na uumuu hiyyaaf ittiin gammadu, ittiin gartee rifatuu dhabu, ittiin gadduu dhabu. Walii gallaame? Kanaaf sabboonummaanummaa waanumaa dhufteefu warroota gartee Oromummaan tun akka saba gadi galuu, akka saba qaroomina hin qabne, akka saba gartee namaa gadii tahee, namooma hin qabne, bineensatti waan shadaganiif aklakkii ani saba kiyyatti gammadaadha. Akkuma amma fakkeenyaaf jechoota garii jira, namoonni islaamarraa hayyuu ta'an osoo sabni kiyya jaa, osoo sabni kiyya faltii looniitillee haa ta'u osoo tahe, osoo faltii looniitillee osoo haa ta'u tahe saba sanirra argamu kiyyaaf gammachuun qaba. Rabbiitu naan waliin uume jechuudha. Gaafadhee osoo hin taane rabbiitu naa kanna. Kanaaf ol aantummaa saba sanii lallisuu fi ol aantummaa sabani calaqqisu osoo hin taane saba cunqurfame, saba ukkaamame, saba gartee roorrifame san roorrisuun adabaadha. Kanaaf saba kiyya kana alhamdulillah irraa dhalatu kiyyaa faani namummaa kiyya wanna irraa hir'isu hin jiru akka namatti saba kanarra argamu kiyyaaf ni gammada jechuu gabaabatti kana. Garuu immoo waan bareeda, waan bareeda gabaabaa naa ibsanii walaakin immoo waanta kana isin ofa ustaati. Gaarii yeroo saba jennu Oromoon maalirraa sabboonummaatti seena? Bisa jaamu? La gaafii kiyya sabboonummaan isiniif maaliidha miti? Sannaa deebistan jazaakumullahu khayran. Ammoo waanta kan jechuu barbaada asirratti. Wanni jechuu barbaadu sabboonummaadha wanni jaantuun akka barbaadetti hiikamuu danda'a jettanii eegaltan jalqabarratti. Maal jettani? Seeruma addunyaa ka barbaade keessattuu seeruma addunyaa tokko keessattillee jechi tokko yeroonif maqaan tokko waan takkaaf yeroo hannamu akka barbaadetti kabbaan hiikkatuuf hin dhiifamu. Waan hanga jecha sabboonummaa gahu. Jechi sabboonummaa jechuun jecha guddaadha. Jecha ulfaata sabboonummaa jedhu miti jechi xixiqqallee dikshinarii irra hogga dheeyyitee hiikkaanuma qabaata jecha. Kanaaf jecha sabboonummaa jedhu kana abbaatu akka barbaadetti hiikkata wanni jette san dogongoro guddaadha. Akka gartee ilaalcha saayinsiittis haa ta'u amantii islaamattis haa ta'u mustalahni hundi hiikkaa mataa'iif hiikkaba. Akka shariicaatti, akka akaadaamittis hiikkaa mataa'iif hiikkaba. Sabboonummaa jechuun tun gaafa an akka mataa kiyyatti immoo wanni qoradhee barnoota keessattis gallaalee dikshinariilee hedduutti dubbisee irratti argadhe. Dikshinarii Maariyaam Webster yoo tokko jira, Biritaanikaa haa jedhuutu jira, Oksfoordii jira. Jara sadan kana keessa seentee yooniif halaaltu taate sabboonummaa jechuun asumaanuu afaan Arabiitti qawmiyyaa jedhama. Afaan Arabiitti sabboonummaa jechuun al-qawmiyyaa jedhaniin. Afaan Ingiliffatti immoo naashinaalizimii haa jedhansani. Naashinaalizimiin san meebii biyyaaf ta'uu danda'a, meebii sabaaf ta'uu danda'a. Giruuppii takkaammoo biyya takkaaf waan jedhuun dhufa waan taateef jecha. Hiika isaanii bakka hunda dhaqeetiin ilaale, Biritaanikaa gubbaas, Maariyaam Webster gubbaas dhaqee ilaale, Oksfoord gubbaas dhaqee ilaale, difinishinii isaanii hundi gamuma tokko deema. Gaafan san dhiisee ammoo qaamus al-Arabii keessatti deebi'ee qawmiyyaa ilaale, qaamus al-Arabii qofaa miti kitaaba tokko jira, kitaaba Ghaalib Cawaajii tokko jira, Al-Madaahib Al-Fikriya والتيارات المعاصره جاء كتاب مجلد سديد كتابه سن قبه القوميه وان جو هوغن تفسير سالالي غوستو كونت هي كانسا هي كان اسامالي سبون ما يتون هي كانسا مالي سبون ما دجتون هي كانسا اكا الدنيا نرت ولي غلطت ملغ سبت كوتيف قل انتم ما سبت كوتيف تكم ما سبت كوتيف الدم ما سبني خن سبخان الرا ادت قبو اب سوداف an qophiidha jettee if hannuudha. Yeroo kana jedhu kana Biritaanikaanaaf fakkaata. Dikshinarii Biritaanikaa tokkoon fakkaata. Biritaanikaan sun maal jedha? Namni kun jedha
Grupi sila wang kana wang gerte era sabono me kana kapti rasab fakenya sabonuman san Ethiopia yuneti ta ummala grupi rasabono me san oromuma ta ummala wan irasabono me san ji wan irasabono me san wan bira hunde chalchi suraf qopi ta haji khana jechun definition isan qofti khanna limit afan oromotti mo gafa as debine dufne ati definition ta kono khanni feje definition sum mali sabakhana akkanni hingabromne akkanni rakkanne sabakhiya ittinin kanfadu jenne gabrumma jala basura yetti walakin yo khayada nutate phrase to kujra khayro hiddu online radimu phrase in sammali phrase garte jawhar muhammad gafta kaje I am oromo first je gaftokko yo khayada tante heyecha phrase in san exactly sabbonum majechun jechasani he kan sabbonum mada I am oromo first je chure he kan sa takamo wanin sabbonum efsanif anjal qabadur san kanada yero kana jannu khana atimma umaratu wana fi de takatu jira waye sabbonum mada khafte sabakhiya nim bona sabakhiya nim jaladda tana anafatis abadan ratu walin dabnu sabakhiya jalachu ratu walin dabnu sabakhiya barsi surati walin dabnu sabakhiya khamida me fadodu ratu walin dabnu khun oromum maja am hanganam be khutti hangan du bisettille tabban hetu hangan kitaban afan oromotin bana gala kitaban brandu bisne wan garte gosa khane echa kitaban afan oromi fa hanan du bisettille oromum maja jechun oromof dabachu kana khanaf oromum maja khatim ma khafte khun oromum maja fi sabbonum man ammo class fi kubada kab sabbonum man hokadufte oromum ma ati amma ha so itusan definition khan ditef san gutu qabatte titi dabalatam mo mal gota dabalatam mo sabakhan ke khan kham brat ra addati fulatte jara khan ifi gaditi lalta khana mo dictionary na amma sinje hundar mariam bister britannica oxford bira dabri kitab ghalib awajid al madahib al fikriya al muasira wa dawruha fi al mujtamaat wa mawqif al muslim minha khajaw mujallada lamma fada safha kuma tokko fi meqa wani sun safha kuma tokko fi la safha dibba sagali fi kuda sadi tafarrati argachu dandei sawan kana khana sabbonum ma dajechun khati amma khafte khana khati amma khafte khun oromum ma oromum matana anis nin qaba atis nin qabda anis abadan sabni khan kona biratti gubachu na biratti jefamu na biratti lalachu na tida gahaman isa barsisun dirka makhiyasi sabakhan arifachun dirka makhiyasi rakko isa rajul turafudun dirka makhiyasi walakin sabbonum man plus qabdi jecha khan ratti akasittin dubise arangan dubise rasanin arge akas sabbonum man amu gama oromum matto gade bine ayye ayye ustad ofa galatomi sunis ilalcha toko suni ilalcha sabbonumma keessatti finxaaliyyiiti waligalami finxaaliyyiin amma fakkeenya bonnumman sabbonumman wanni nuti saba keenya jaalala isaa mul'isuu fi kabajaa qabnuuf garsiisuu fi galata isaaf qabnuuf garsiisuu wanni fideehuu maali warri finxaaliyyii sabbonumman nafxanyummaadha ol aantummaa amantii tokko ol aantummaa saba tokko ol aantummaa afaan tokko ol aantummaa kana waan irratti leellisaniif lakkii jechuutu filan anis sabaan qabaa atis saba kee qabaadhu saba kiyyaa nin gammadaa saba kiyyaa nin boonaa sabni kiyyaa waan fedhe tahullee sabaan irraa dhaladhe'anii afaan isaa eegamuu qabaa amantiin isaa eegamuu qabdi beekamtii atiin kennituufi beekamtii rabbiitu saba kana jechuu nuu kenne sabaq rabbi subhaanahu wataaala nu badhaase kana nun cunqursinaa nu daangeessuu hin dandeessan eenyummaa keenya waan jedhu malee waliigalaa miti dishinariileen ati dubbiste osuma jiru ani beeku dishinarii ati dubbiste ol aantummaa saba tokkoo ni leellisa sabboonuma jechuun ol aantummaa saba tokkoo leellisu waan jedhu I don't think kuni waan qaroomina irratti barreeffame takka dishinarii yoo kitaaba yoo kitaaba obboleessa kiyya shaggaali abbaa booyyoo dubbiste yoo shaggaali abbaa booyyoo dubbiste bakka sabboonummaa jiru san naa hiiki kitaaba san bakka yoo harkaa qabaatte hiikaa sabboonummaa kitaaba san irra jiru naa dubbisi pliis hiikaa sabboonummaa qoy hin laala qoy kitaaba san yoo harkaa qabaatte kafaa wallahi kitaaban dila tokko tosaa isa jira because achirati dictionary english fadan nationalism wan ja mu khisati why ol antuma sabato ko hindu pan ne khisati kabaja nu tamo sabonu man romoni du fef chunquf sa naftanyo tarahiit
saba kana akka sabatti indalan akka binisatti lalam ustaz nasir lalam malal ustaz nasir wanta kajira kitaba sa manar kan israi kitaba san dubise tanjira dubise miti jalsa ta katin fitata e kitaba bareda da walakin amma wahid durati sawaji wanda ba kitaba san iwajin ustaz gadi da waji wahid durati wanda ba kitaba san ratti mali fijannan jacho ta garigari khanni fayyadame akata an itti fayyadame akata exactly ummanni sila normal itti fayyadame sanatin tan amma wani misinin je yanni isin amma sabbonum ma da jettani khaftan kun akka jurutti oromum ma da sabbonum ma amma isin khaftan garte kha extreme dal extreme nationalism ite tani amma isin sabahiyat quran tuma ta sal oromum ma fi sabbonum man garagaru ma sa mali ustad kee garagaru ma gudde kaban oromum sababar sab la la oromum sabab tawuni sabab oromum sabab oromum sanin gammadu khiti maliati takin nakin sanin gammadan yo allah waye amma haye bize hidam rori famu ajji famu afa oromo ko akka hitaba mu bize gotam afa kana dubbotu ke afa kana dabbotu ke ummata mi da me kana dabbotu ke